Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Daawwattoota keenya kabajamoo TV Islaamaati kan daawwachaa jirtan Halaal Show eegalee jira. Keessummaa keenya kan guyyaa arraan tanaa sheeka keenya kan aqiidaa qulqulluu hawaasa dhaqqabsiisuuf jecha amata dheeraaf dadhaban. Kana qofaan miti, gorsa isaanii akkasuma hoggansa Islaamaa garagaraa duuba tahuudhaan marii fi hawaasa muslimaa jajjabeessuu keessatti nama gahee isaanii taphatan, akkasuma TV Hamilton TV keessan bakkaan gahuu keessatti nama shoora guddaa taphatan. Sheeka keenya Sheekh Jamaal Haajii ta'a. Jara afran kana beeytu. Jannanni jannata deemu. Addunyaa irrattis Rabbiin itti kanne kheyriidhaan carraaqa, maashaa Allah, Rabbi akkas naaf isiis haa godhu. Azaabni jannata deemu eenyu jennaan waa dhabnee azaabaa mire. Addunyaa irratti humaallee hin qabu, laakiin ammoo niyyaa isaatiin ka kheyrii dalagu sanii wajji jira. Inni hoo maali beeytu? Azaaba jannata deemu jechuun addunyaa irratti humaan qabu azaaba, laakiin jannata booddeensa. Kunilleen akka irra wayyaati. Hamaan jara kaani kami jannata azaaba deemu. Wal ciyaadu billaa. Rabbiin magan. Jannanni azaaba deemu eenyu jennaan nama Rabbiin addunyaa irra bashaq itti godhe ka akkasii wajjiniin hamtuu dalagu. Addunyaa irratti gaa qabeenya qabaa, ni ari'a, ni qaba. Nama maallaqa qabu samiin tun isaaf karaadhan je'anii waan fedhe isaa dhiyoodha, qabeenya qaba. Jannata keessa jira addunyaa irratti, laakiin azaaba deema. Kun ammoo eenyu jennaan azaaba deemu ka isarra hama. Addunyaa irrattis dhabaadha, azaaba keessa jira. Akkasii wajjiniin silaanii fi Rabbiin nakkanne akka hamtuudhaan akkan gurbaa kanaatti dalaga jira. Kun eenyu jennaan azaaba deemu jedhe. Obboleewwan kiyya jannata deemu Rabbi isin haa godhu. Walumaanuu nu haa godhu. Hanqattummaas azaaba jannata deemu sanillee Rabbi nu haa godhu. Dabri. Ammoo jannata azaaba deemu Rabbi isin hin godhin. Azaaba deemus Rabbi isin hin godhini. Rabbi nu haa yoolu isiniin jechaa duniyaa teessan bakka irraa fiddan tarraan gaafatamne, bakka itti baaftan tatti irraan gaafatamne. Ghaniyyu shaakir Rabbi isin haa godhu. Kan hin qabnes du'aa isinii godhu. Faqiiru saabir isin haa godhu. Jarri lamaan kun sadarkaan isaanii eenyurra caalannaan tokko irra hin caalu jenna. Ka irra Rabbi sodaatu irra caala malee. Sheekha, hunda dura yeroo teessan aarsaa gootanii asiin argamuu keessaniif hedduu takka galatooma. Isinis galatooma, jazaakumullahu khairan. Nagee qabdan. Nagee fayyaa, alhamdulillah. Alhamdulillah. Mee kitaaba haarawaa tokko maxxansitan jechuu dhageenya. Kitaaba haarawaa amma magaalarra oole jechuudha. Mee kanarraa nu himaa sheekha. Dhugaadha, kitaabni kan maxxanee gabbeeheetiitu kitaaba kana beektaa wanni dura nama baasisiisu. Harkaanni kitaaba kaa'uudhaa sadii. Takka woomaa katabdu sunuu beekuudha. Tan lammaffaadhaan hin katabaa ni jechuudha. Kitaaba ni baasaa ni jechuudha. Namni gariin osoo beekuuti hamileensaa kitaaba walitti qabachuu bitachuu malee niin kaayaa hin niyyatu. Takka beekuudha, tun ni jechuudha. Tun haalli sii mijaa'u. Haalli mijaa'uudhaaf malee kitaabni amma barreeffamee taa'u kitaaba 10 ol ni ta'a. Haa barreessitan. Haa barreeffamee haalli mijaa'in khutbaa irrattis waan garaagaraa irrattis khutbaa akka biyya teenya munaasabaatiif hundarratti hedduudha ta'a. Ka'arraa kun immoo maqaan isaa takfiifu ta'liimi lil atfaal wa man fi hukmin minan nisaa'i war rijaal jedha. Waan kana yaalii maali yookiin itti yaadiinsa yeroo dheeraadhaaf keessaa qaba. Hedduu ani baay'ee dubartii faadhaan barsiisaa ture. Madda haraashii tajaajiltu tanaa fi haawwan kana. Ammaas ijoollee madarasaa keessatti waan na dhibaa ture takkaa ture. Barga waggaa 10 durarraa eegalame. Wani na dhibaa ture kitaabni barreeffamee fakkeenyaaf biyya Arabaatitti katabamee dhufu kuni afaan warra biyya kanaa hin laallatu fakkeenyaaf irra jabaata. Amma yoo Qur'aana irraa baate ijoolleen usuula fudhatti. Usuulli kun jabaadha. Sharhii qaba. Kitaabni sharhii qabaachuu jechuun bar inni jabaa ta'uudha sii kannaa. Dhugaa. Arba'innis jabaa. Akkami kitaaba laafaa tokko akkuma barnoonni kunuu keeji 1 2 3 jee kutaa tokko kutaa 2 jee siqaa deemutti akkami godhama jee na rakkaa tureetiin. Achi booda kitaaba kana qopheesse. Kuni boqonnaa yookiin juuzii tokkoffaadhaati. Al-Majmu'atul Uulaa jedha. Isa kana keessa toohidaan aqiidaadhaan katabee achi booda fiqhii irraa hin katabee siiraa irraa hin katabee. Waan ajaa'iba sitti ta'u siiraa adda baaseetiin siiraa bakka sadiitti baasee dhaloota nabiirra sallallahu alaihi wasallam hamma ergamuu isaa ilaa ammata 40tti kitaaba tokko keessatti hin katabe har'aa kana keessatti. Kanuma amma maxxansitan. Takfiifu ta'liim kuni dhaloota isaarra ilaa hanga ammata 40tti ergamuun himu. Kana booda ergamuu isaarra hanga hijiraa isaatti. Ka xumuraa immoo hijiraarra hanga du'a isaatti. Akkasittiin adda baasee katabe hanga tokko gartee laaffisee. Kitaabni kun waa sadii wanni kitaaba biraatiin isa adda godhu wanni sadiin gabaabinaa fi laafinaa fi barreeffamni gurguddaa ta'u hamma manguddoonis achuma keessee gootu malee akkanatti ilaaluudhaatti isin ajamsiisu fataa kisraatti godhee waa sadiin kanaan adda ba'a. Wanni dubbatu gabaabseetuma karuma gabaabaadhaatti. Deebi'ee ammas laafa ibaaraa hangaan danda'utti karaa laaftuu irrattiin xiyyeeffannaa kanneef. Guyyaa mana maxxansaadhaa geessu mana Najjaashiidhaa maal jedhe waggaa 20 ol kitaaba kana kaa'u jirra takka alaamaan kitaaba kanaa kan Arabiidhaan hin dhufnee naan jedhe. Maaliif namni kitaaba kaa'u humna if keessaa fixeetuma qiwwaan nu agarsiisu humnaan dhufa malee. Malee laafintii fi kitaaba laafintii kunis waan numa keessa kaayyatee miikaa keessa kaayyatee bakka laalutti irraa laaluu danda'u kana jennaan hamileen nutti darbamtee gusuma gaddeebi'ee waraabemmaas. Kitaaba waraabdanii? Guututti waraabemmaas afaan hiikee akka naqlii qaraayisanitti akka yeroo ja'an jechisiisanitti qaraayisee. Waraabbiin san magaalarra oolte? Magaalarra oolte. Eessarraa harkata? Magaalarra oolte bakka hunda ammas maali mana moobaayilota hamma danda'anitti naannawa Harargee bahaa kana keessa faca'ee jira akka callotti facaafne. Warri biyya alaa eessarraa harkachuu? Warri biyya alaa. YouTube irraan kaayamne? YouTube irraan kaayamne kaa'uudhaafi. Inshallah. Kaa'uudhaafi isiniinis wal gaafanne kaa'uu ni danda'ama. Gama biraatiin ammas barnoonni aqiidaadhaa kitaaba kana keessa meeqaan katabe? 13 qofa. Aqiidaan boqonnaa 13 qofa. Fiqiin 11. Siiraan 9 qofa. Fiqiinis xaaraarraa qabdii hajjii qofatti har'a. Sunuu xiqquma xiqqoo gaa. Booda immoo Rabbi jee beeciirraa waa'ee bittaa fi gurgurtaarraa waa'ee nikaarra dhaabdi. Waa'ee nikaarraa kun faraayidaan jiyaadaan baasee ilaa itqiidhatti akkuma gartee kitaaba fiqiidhaa sanitti akka shurufkuma jechuun guutumattuu akka somsomaati jeeti. Kitaaba kana muqaddimaa isaa namni dubbise qophiidhatti karoora irra deemame ni gahaa jechuudha. Hedduu bareeda. Kitaabni gaa hunoo ما شاء الله تخفيف التعليم للأطفال ومن في حكمهم من النساء والرجال. المجموعة الأولى العقيدة والفقه والسيرة. خلنا الراهي ولي قال سرا والنميقة قبا بيجي فولا بيجي سديتامي في وهي قبا سديتامي وهي قبا أما شيخة وانا نقل انت كجو أيجي جا إيه خمان ركوقة جا حواسني كينيا Eessa barata kitaaba kana? Jechi amma kitaabni kun akkan argetti afaan Arabiffaa. Afaan Arabiidhaati. Maaliif afaan Arabiffaa fidattan yoon jedhe? Lakki rakkoo takka qabu. Nama hedduudhaatitu afaan Oromootis silaa katabdii naan jedhan. Warraan katabeefiitu warra gabrummaan barnoonni itti jabaatu irra jiru kanaaf hin katabi. Siif galaame imma amma fakkeenyaaf haawwan qaraasifna. Ijoolleen afaan Oromoodhaatti katabdeeti gaafi ragaan dubbii kanaa maali deebi kanaafi kanaafi kanaa jedhanii numa qaraa waggaa guutuu ni qaraanii kitaaba kana buufneen qaban. Kitaaba keessaa waliif funaananiituma hiikaa laa ilaaha illallah maal jechuudha hiikaa laa ilaaha illallah maal jechuudha deebi akkanaafi akkas jechuudha jedha. Namni kun ilmoo siidaa takka qaraa'isuu hin dandeessu haati akkasitti baratte. Laakiin ammoo ni beekti gaafii qabrii keessa rabbiin keenyu nabiin keenyu amantiin ta'e maali ni beekan. Laakiin hamileedhaaf mooraalii waan jedhamu kanaaf kitaaba tokkoon buuse waan jedhan hin dandeenye. Yoo usuullas fudhatte usuulli kun i'lam rahimakallahu annahu yajibu alayna ta'allumu arba'i masaa'ila jeeti. Naanneessa. Osoo Rabbiin kee eenyuu bakka usuulu salaasaa saniin hin geenyeewu. Muqaddimaa tanarra dheereessa. Asumattuu hiffisa. Hogguun fi ati khutbaa kaatee barnoonni umriidhaan hin daangeeffamu. Namuu hara barnootaa jette. Inni ni rakkata. Maaltu dura deddeema? Dhiiroo kamumarraa hin eegala jaa. Usuula yoo arge onneen firgi jetti. Maaliif jibbansaa miti? Irra ulfaadha. Irra ulfaata. Sah. Sanirraa inni isaan sanii sablisuudhaafi. Ammoo karoorri isa kana bifuma tanaan afaan Oromootti deebisuudha. Niyyaan ni jirti afaan Niyyaan ni Oromoon jirti deebisuu. Duruu karoorri nuti itti deemamaa jira. Ammoo ammaaf wanni kun godhameef warra Qur'aana buuse kana karaa gabaabinaatiin dura akka inni jiru muqaddimaas keessatti aradtu an ajma'a majmu'aatin takuunu jisran ja'a wa macbaran ja'a. Kitaabni kun jildila yookiin riqicha isarra bahanii kitaaba biraatti dhaqanii akka isarra bahanii usulli namaa laafu, arba'inni namaa laafu, safiinaan namaa laaftu, muktasarri namaa laafu, khulaasaan nuurul yaqiin karaa seeraatiin namaa laafuu fi isaan saniif amma kan hin kaa'e. Adeemsa keessa immoo ammaaf duruu karoolee lafa qabamee afaan Oromootti deebi'uudhaaf qophaa'amee jira jechuudha. Hedduu bareeda. Hayyee. Namni kitaaba kana bitachuun fedhaa jee eessarraa argata? Kitaabni kun maktabaa Jamaal Aliyyi ta Finfinneerraa eegalee ta Dirree Dhawaatiin baasee Ta Hararii. ta Harariin baasee tiyya tan ammoo Awwadaayin baasee guututti maktabatu sunnaa hogguun fi jiru maktabaan tiyya tan maqaan isiidhaan irra katabbiidhaati. Huno maktabatu sunnaa ji'eeti. Maktabatu Huno sunnaa, maktabatu jalatti. Sunnaa ja'a. Kana. Ana amma okay haa wanni noo maal jaaniini warri biyya alaa hoo akkamii argachuu danda'u? Warri biyya alaa bifa itti gartee PDF-dhaan tolee hogguunii fi maxxansaan duraa kun dhumetti isaan gahu yaalii godhaa jirra walumaanii wal mari'annee akka goona. Malee nama Suudii ta'u yookaan Oomaan ta'u yookaan Dubaay nama tokko kannamee namni biyya sanii achirraa nama sanirraa bitachuu maal maal haalli mijaa'u. Haalli mijoone amma dura ammoo akkas fadhii ni qabna. Wanni asumarrattuu dhaamuu barbaade. Kitaabni kun waraqaa isaa yoo nuuf ilaalte harka jiidhaa feete yoo nuuf qabatte gubbaan isaa. Hedduu kwaalitii qaba. Gubbaan isaa yoo qabatte gubbaan isaatis akkasii waraqaan furdoodha. Gatiillee wal dubbanneeni eega kitaaba ijoollee jettee naan jee. Gariin kitaaba ijoollee jee kitaaba nama guddaa kaayaa naan jee. Na gorse. Akkamitti jennaan waraquma tana haphii godha jee. Mucaan har'a qabate kitaabni hin jiru. Shuntuuroote waraqaan. Boruus numa bitan kitaaba. Iftaanis numa bitan. Mucaan kitaaba cire hubatte haatiinis. Akka akkas hin taane kitaaba kanarraa baratee ijoolleen harkaan oowwine bar namni kun walii lama gariin harka oowwa jedheeti ani fa'aa gaafa duraa kitaaba shanii jaafaadhaan fixe ciree gaafaatti qarawuu jechuudha. Namni akkasitti harkaan oowwine jechuudha. Kitaaba kana baratee obboleessa isaa kaanii akka dabarsuu danda'utti kawaalitiin isaa eegamee hamma danda'ametti akkasitti barreeffame jechuudha. Hedduu bareeda. Asitti sheekh namni keenya hedduun aadaa waa dubbisuudhaan qabu. Kitaaba osoo hin ta'in barreeffamuma xixiqqaa sooshaal miidiyaa kanaa sarara 3-4 dabarraan jeetuma irra dabra. Irra dabra. Sababni waan kanaa maali jettanii amantu? Sababni waan kanaa futuura jenneeti hifannaa olgulummaan nama keessaa dhabame. Ammoo wanni kun godhamee fi akka sossobii harkoota naqii dullaa cinaacha naqii jan. Sossobii harkoota naqii tibicha. Achi booda dullaa cinaacha naqii janii. Ammoo wanni inni kun qophaa'emeef warra akkasii barnoonni irraa ulfaatu kuni mee as kanne fakkeenya wanni fiinsii godhe barnoonni tokko laal barnoota tokko jechuun asumaa fi as jiddu laal. Hanguma xiqqaa kana barnoota tokko jechuun jechuun fuula 5 irra guunee fi bante. Muslimni eenyu ji'a soofaami hammi xiqqaan kun waan isan dhibneef hoggaanii fi xiqqaadhaan qabame guddaadhaas ni jaalata jechuudha. Asumaanuu hawaasa keenyaaf wanni inni dhaamu dadhabinni guddaan nu keessa jiru barnoota Arabiidhaas ta'ee kaanis ta'ee dubbisuu dadhabu. Hedduu hifachuu. Culuwwul himmaa jedhanii asirra wanni inni dubbadhu. Gaaf tokko jedhanii Imaamul Bukhaariin isaa ijoolleedhaati sheekha isaarraa dhagee. Wanni dhagee. Silaa nama tokko hadiisa sahiha qofa jaami'u sahih jedhee nama nu walitti qabu silaa harkannee isheen isaa jedhe. Darasoota kamiin jedhe darasaa isarra gurguddaa ta'een ijaa mucaan ni ta'a. Sunuma darasoonni kini jenna. Sahihaa fi da'iifatti jechuun nama naa jamsiifne. Kopha akka waliin namaa qabu baan taame jedhin. Naan Rabbiin ni laaffisaa inshaallah. Isaan jennaanuma mucaan akkini jedhe. Ana saahibul jaami'i sahih inshaallah jedhe. Anaatiitu wal qabuudha taa'ee. Yeroon dabartee Rabbiin akkasumatti zabana dheeraa keessa mucaa sanii laaffisee arra sahiihni Bukaariidha maqaan isaa Jaami'u Sahii maqaa gaafa ijoolleedhaa dhageessan itti baafate. Jaami'u Sahii sahii walitti qabuu ji'ee. Akkasitti himmaan guddattee anumaatiitu faqiiha ta'a ji'eef qabachuu qaba namni. Ani umriin tiyya dabre jechuun qabu namni. Anumaatii hammanaan dubbisaa ji'ee fafachuun qabu gaafii ati dubbatte irratti. Anumaatiitu ganaa muhaddisa ta'a. Anumaa ganaa adiiba ta'a. Anumaa ganaa naawiyyii ta'a. Anumaa ganaa sarfiyyii ta'a. Ji'ee fanni hundaa'u ifitti himuu qaba. Hogguun ifi ati ni jette niyyaan tante yoo taakkuu taate niyyaan tante yoo ifi dhundhuma taate hujii tanteetiin taakkuullee yoo seete akkasi. Yommuu niyyaan tante irra xiqqaatte ifuma booda deebita malee if duran deemtu waan ta'eef wanni jabduun hawaasni keenya barnoota qaceelloo dubbisuu qaba. Ammoo asirratti wanni takka taniin dhaamuu barbaadu. Irra guddaa afaan Oromooti deddeebisuu shaakaluurra hogguu addarsuun awwalu fi maarifatil abdi rabbahu. As-su'aalul awwalu man rabbuka. Jawaab rabbi Allahu. Bima arafta rabbaka jee guuneef inni oofu kana arabii irratti arabii kana deddeebisuu irratti. Sheeni keenya ammaa asaboot faan irra guddaa waan je'anii qaala ni je Rasuulullah ergamaan rabbii je'an tana irra guddaa irraa lola. Akkina jiru if booda nama deebisa jedha. Namni kun xalqii arabni kun haa xaliiqa ta'ee gad lakkifamu. Arabii kana dubbisuu haa beeku. Namni kun maaliifii fi tarjamuma akkana jee akkana jee akkana jee jechuurra بما عرفت ربك عرفت بآياته ومخلوقاته ما هو آياته ومخلوقاته آياته الليل والنهار والشمس والقمر ومخلوقاته السماوات السبع والأرضون السبع ومن فيهن وما بينهما جee Arabii tana hiikuu irratti akka danda'u. Haa seenuu keessa. Haa seenuu. Akka Arabii kanaa wal hin dinne. Nama meeqaan arga nama sayyeenii qaree waa hunda qaree kan hogguu afaan Arabiitiin haasa'e jedhaniin. Kalaas waa takka hin danda'u numa dhaggeeffachuu malee irraa achi ni haqatu. Galiin ammoo madarasuma waa xiqqoo qaqqareeti afaan Arabiidhaa kan ammas waan akka adda addaa filiba adda addaa kan lallaalu kanaa jiraafi. Kalaas ijoollee magaalaa ta'ee turjumaana ta'aaf sheeka guddaadhaaf hogguu biyya Arabaa dhaqe. Turjumaana ta'aaf jechuu afaan Arabaa kana. Akka akkas hin taane Arabii irratti dubbachuu dubbisuu haa ta'u dhageewuu haa ta'u dura sirattu waa sadiin baratan jiran afaanuma fadheewu. Ijaan laaltee dubbisuudhaa fi achi booda gurra dhaggeeffachuudhaa fi achi booda arrabaan itti shaakaluu. Yoo asadeen kanarraa takkaa fi yoo gurratti hedduun dhaggeeffanne waa takka. Yoo neefin illee dubbifne barreeffama kana waa takka. Yoo neefi waan dubbiftee sana arrabatti hiiktee waan sana hin dubbanne waa takka. Waa sadeen kana waan barataniif jecha himmaa jabaachuu qabanii barnoonni kun kitaaba tokko guuniif ijaan haa saba Arabiidhaa jedhanii ammuma daawwattoonni keenya. If booda namni deebi'e ammallee sirrii miti jechuun dhaamuu barbaada. Hai sa Arabiidhaa jechuu qaban. Hai baga Arabii ta'e jechuu qaban. Maaliif waanuma beeku qofa barbaada namni waan hin beekne baasuudha qaba waan ta'eef. Waan haaroo barachuuf hireen nu uumamte baguma Arabii ta'e jechuu qaba malee ka duraan afaan Oromoo beeku awaa Arabiidha jedhan jechuun qabu. Arra kanaas eega waraabbiin isaatis jira. Waliin akkamii agarra jee duraan dursee sumatti akka dubbatuun barbaada. Ni dubbata itti amanna daawwattoota. Amma daawwattoota keenya kabajamoo kitaaba kana namoonni baay'inaan fudhattanii biyyoota biraarra hiruu haa ta'u yookaan raabsuu barbaaddanis bilbila asii gadii kanaan ni argattan. Ani immoo an manan galu amma yuunivarsiitiin jira. Silaa guutuu qabee ijoollee manaatiif geesse dasna jaa. Warra manaatiin eegaa wal arge adda turre. Kanaafuu doormii teenya nama jaha galaachi yuunivarsiitiitti. Jahan keessaa sadi muslimaa miti. An sadeeniif fuudheetiin jira huna. Maashaallah maashaallah. Sadeeniif. Jazaakumullahu khairan. Warra sadeen muslimaa saniif fuudhe isinoo daawwattoota maali? An naman sadeen wajji jiru fuudhe. Isinis bilbila as gadii kanarra yoo bilbiltan silkii tana ni argattan jenna hunoo kitaabni baay'inaan ni jira. An sadeen musliimoota sadeeniif fuudhe. Taate jazaakumullahu khairan. Taate. Mee sheekha dur as dura amatoota dheeraa dura walaloo faayachuu turtan waan akka tawhiida kana yadaleessaa jechuu turtan maal maal mee zamanni sun akkam ture walaloo amma dandeettiin baatee isin keessaa hidhiistanii qaxabu. Wanni tun beektaa akkuma reefu dubbadda sanii wanni takka yoo niyyatte guddachaa deemti. Booda ragguunii fi gaafa duraa hammaan jajja'unumaan jajja'a. Hogguunii fi dhiirtitti as baate. Na'uu beektaa min al-ilmi an ya'rifa ar-rajulu qadrahu jenna. Hanga isaa if beekachuudhaaf gaariidha miti. Akkasumatti suuta akka nama sobaatii immoo walaloo dhakkaase malee haalama walaloo sakka isaa fi'eetiin jira. Dhugaa. Immoo dur mee nu yaadachiisa yadaloonfaa osoo nu jettanii tamma tareefu akka tawhiidaa sana. Akkasii. Dhugaadha, duraan waan hedduu tawhiida irrattis waan waa'ee aqiidaa irrattis taniin qabuu jira. Waan adda addaa irratti taniin qabuu jira. Fakkeenyaaf waa'ee aqiidaa irratti. Ta'aaloo ta'aaloo mee karaa tawhiidaa yoo isa dhiiftanii dhabdan milkii hunda. Salaataa fi zakkaan kullummaan ibaadaa wanni irra dhaabbattu hundeensii tawhiida. Saboonuma malaa isin hin gaafadhaa kan hin jalan jaarree mana gubbaa hidha. Wallaahi waan maluu namuunuma harkaa tawhiida fudhadhaa itti maraa harka. Ama 10 taa'e rasuulli rabbiiti ka Qureeshii yaamu karaa tawhiidaati. Quluu laa ilaaha illallaahu jechaa kuffaarri ni beekti hiikka akkana jechaa jeetiin. Allah Allahu akbar. Mee ta biroo takka itti nu hidaa. Das jetti. Waa'ee sabrii irrattis yeroo beektaa zabana yeroo dabarte san keessatti hidhaadhaa jira, diin kanarratti rakkoo adda addaa jira. Dhugaa. Gara waan rakkoo Abaashee fi Suufiyyaa taraa duraa suniin wal qabattee hoggaasi yoo diin daleeyne zaalimni nun dhiisu, yoo diin gad lakkifne khaaliqni nun dhiisu, garuu too cinqumaa yaabbaleeyyan kiyyaa cinqii lamaan irraa tamiin nurra wayyaa. Hamma feete turtu ta namaarraa duutaa ta rabbii guddaa hoo akkam duraa taataa. Nama akkaan jaalatu rabbiin cinqee laalaa kan akkaan rakkate namarraa rasuula. Nabiyyallaa Nuuhi hangafa ergaadha sanaa kuma taa'e 50 irruudha. Ka qoomni isaa yaamu halkanii guyyaadha takka sirrii godhee taan jaharii godha. Cinqii isa cinqan wanni irraa barattu xuufaanii ni fixee sa qur'aanan gartu. Nabi Ibraahimii jaalallee Rahmaanii toohiidatti himnaan ibidda darbanii jecha tokkoon dhaamse rabbiin dandeeyanii tumsi isaa dhiyoodha yoonuma obsanii. Jechi isaa tokkichi baryaanaa rukuuni muslimaaf ni gayaa ayaannummaan kuni. Nabiyyallaa Muusaa kaliimur Rahmaanii toohiidatti himnaan baharin naqanii. Isaan dura baase rabbiin dandeeyanii tumsi isaa dhiyoodha yoonuma obsanii. Ka Fir'oonaan je'ee zaruunii na dhiisaa Nabiyyallaa Muusaa ani niin ajjeesaa. Yaa nama muslimaa gurraan ni dhageessaa qophaa'ee eeggadhu mokkoramuuf teessaa. Nabiyyallaa Ciisaa kaliimur Rahmaanii toohiidatti himnaan fannisuu fadhanii. Sami dura baase rabbiin dandeeyanii tumsi isaa dhiyoodha yoonuma obsanii. Allah. Ulul azmiin kana ka rabbiin dubbatu qur'aanaan nabiyyiif odeesse hoggaadha gorfatu jeete fakkaatonni kana. Amma akka asii gabbaatan istuudiyoo waraabbii maan seenne. Ta sagalee. Ta sagalee abbaan tana inni gaafas keessatti. No, ammas sagaleen teessan hedduu sukkara, hedduu bareeddu. Warabbi. Waraabeetiin jiran gaafasi. Kaaseta raadiyoodhaa ka deemu san ka. Waan hidhatte asin deebiini malee waraabamee jira sagalee inumaatu amma ka xiqqoo kara tullumaatis walleen hin deebi. Lakki. Kanaafuu xiyyoon walitti dhufte walitti hin dhiyaattu. Duba yookaan maa ijoollee xixiqqoo leenjistanii ijoollee xixiqqoon. Ni goona inshallah, ni goona. Waa'een aqiidaadhaa baaboo hundarratti waa'ee aqiidaadhaa hogguunii fi aqiidaan tee maal hogguu siin jedhan, tuna aqiidatuna wa da'awatuna, aqiidaa teenyarraa mee walii haasofina, hadiisaa qur'aanaa malee hin beeynu baasaa, duuba ijmaa ammallee qiyaasaa, ijmaa qiyaasaa soggaadha jedhanii shartii wajjin maleen sahin akkanaanii. Wa hadiyunaa hadiyu ahlil hudaa xuubaa man bihadyihim qad ihtada, nuti laaldiin keenya diin warra salafaa ka san godhee milkaa'uunsaa ifaa. Yoo maqaa barbaadde Ibnu Teemiyaa faa, Ibnul Qayyim jedhii ulamaan hedduudha. Ammaas gurbaa tokko kan akkaan diin qabu alla jaalala isaa awwaa hafteen qabu. Annumaan jaaladhaa isa waan gabbaru rabbuma afaan kadhaaf amma wal agarru. Muhammad Abdul Wahaab namoonni beekanii laakiin aqiidaa hedduun hordofanii. Annumaan jaaladhaa isa waan gabbaru rabbuma afaan kadhaaf amma wal agarru. Almar'u ma'a man ahabbaatu jira, sa'eessaa wal dhabnaa ballamaatu jira. Wal nu haa agarsiisu warra salafaati, teessoo teenya godhee ollaa ambiyaati. Rabbiin eessa jira janii si gaafatan, yoo si gaafatanii arshiirra yattaanii deebisaa fidatte. Rabbiin eessa jira je'ee kasi gaafate, arshiirra jira arshiirra yattaanii hujjaa kee fidatte. Jeeti harkallee ni qabaa rabbiin haaliqaati, harkisaa waan taane akka uumaa isaati. Alladhii yaliiqu bijalaalillaahi fa'aaminuu bihi yaa ibaadallaahi. Kan istawaa jechuu istoolaan fassaree shakkii takka hin qabu rabbii isaati kafree jennee gaa yeroo san keessa waa'ee haqiiqaadhaa. Waan biroo takka keessa seenee bas dhaabuu waraabbii jedha. Akka takka na awwatti naa dabala rabbii yoo beektan sheeka. Takka sheeka Akkasii ammaa rabbumaa. gaa. Takka takka ta dhumaa rabbumaa jedha. Nin godha tana itti. La amma takkatti naa dabala naa nuu ja'a takka rabbii yoo beektan takka habba takka habba takka. Harkallee ni qaba kan rabbiin khaaliqaati. Harki isaa waan taane kakka uumaa isaati. Alladhii yaliiqu bijalaalillaahi fa'aaminuu bihi yaa ibaadallaahi. Ji'eeti gaa walii fakkii tanaan deema. Sa'oofaa rabbii jira. Kana maleedhaas yeroo firqaan akka khawarijaadhaa faan biyya keessa heddummaatti waa'ee isaaniillee walaloodhaan kan hin hawaasaaf ibsanii jira. Haya mee takka. Saniin teessisee buluu barbaade. Khawarijaadha hoggaa je'anii waanuma wayyaadhaati se'a namni. Waan isin taate osoo beekanii farda lafaanii irraa dheeysaanii. Osoo jiruu jee nabiyyiini silaan dhaqqabee ani ni lolaani. Warra kufrii jee aliyyiini Mu'aawiyaa fi Amri ibnu Asiini. Gaafa walloolte saabaan nabiiti jemma aliyyii ka Mu'aawiyaatti. Kufarraa yaatee haruura galteeti bifa shiftummaatiin nama gatteeti. Tan akka namtuu ajjeesuu isiiti Abdallaa Kabbaab ibnu Arattiiti. Jaartii isaatillee ta garaan guutuuti osoo yattuuni rabbuma sodaadha garaa hin qabaa zulmirraa fagaadha. Baqeessanii irraa darban ilmoodha rahmatan qabuu ummanni hamoodha. Osuma teessuu jabaatte jemmaani aliyyillee ajjeefte balaani. Guyyaa 17 ji'a Ramadaani sana 40 hijiraani. Isaa masjiida seenee hulaani salaanni geesse kaayechaani. Ibnu Muljamiitu isa ajjeese kufrii je'ee karabbi ajeese. Isuma sanuu sawayii dhageesse Hassan Aliyyii akkatti gaggeesse. Harkaa miila isaarraa ciree moleesse masbaara oowwaan agartuu isaa beeyse. Rabbi haa toluuf Hassan Aliyyiiti kajazaa galcheef aduwwii rabbiiti jeetiin. Waa'ee isaanii irrattis akkasi ba'ee jira. Hedduu bareeda wallaahi. Akkasi gaa'ee. Alama dur tokko keessa nu deebistanii amma dirqii yoo waraabbi deebi'e malee miiraan bakka biroo seenee. Maashaallah. Maashaallah rabbi isinirraa jaalata. Gamanumaanuu daawwattootaaf yoon galiin ifa godhuudhaaf kun akka walalotti tawhiida barachuudha. Akkanatti hawaasni gama naannawa kanaa itti baratu. Mee akka moor hawaasaaf ifa ta'uuf su'aal gaafiidha. Mee san akkatti manguddoo fi ijoollee fi kun gama naannawa baha Oromiyaa kanatti itti baratan osoo takka nu jedhan. Akkasii hoggaan fi waan kana barsiifnu gaafeera. Rabbiin kee afaan Oromoo qofaan hogguun ni barsiifnu gaafee rabbiin kan kee eenyu deebi rabbiin kiyya Allah gaafee rabbii kan kee maaliin beeyta deebi rabbii kiyya mallattoo isaatii fi uumaa isaatiin hin beeka gaafi mallattooleen isaa maali deebi halkanii guyyaa fi aduu ji'a faadha. Halkanii guyyaa fi aduu ji'a faadha. Rabbii kee ijaan gartee hin jirtu bifa isaati. Gurraan dhageessee hin jirtu sagalee isaati. Funyaaniin suuftee hin jirtu shurufkaa isaati. Harkaan tuuxee hin jirtu zaata isaati. Arrabaan laaltee hin jirtu dhandhamni isaati. Jireenya isaa mee maaliin beekta? Jireenya isaa mee maaliin beekta? Namni kun gabeeta wallaalaa qaraa taphachaa jira akka dallaa. Hedduu mala bareedaadha kun laal gaafii ka jedhuu fi ka deebii jedhu nama adda addaatiin. Eeqa gama gamaan akkasii Gama gamaan akkanaas baanii akkasii waliin jedhanii sa'aa dheertuu feeteefi yoo manni itti rakkatees bakki irra taa'ayyoonii fi Hurka saqachaatuma deebii jaa. Waan akka tarbaadii totti tola. Waan ajaa'iba isa waan hin gammachuu waan kana keessa argirra. Gaafa nuti waan kana osoo neefiin tooyida afaan Oromootti barreessee fi bifa tanaan karaa naannawa keenya karaa jaarsoo sunii fi gursuun kanaa fi kanatti hin godhin hin dura gaara keessa ijoolleen xixiqqoon tapha bira taphatti wellee jetteeti waan adda addaa helleeyyoo fa'aa jedhanii waan adda addaa godhan. Eegaan waan kana baafne ijoolleen gaara keessa gaafe ragaan dubbii kanaa maali? Hoggoonni fi kunti. Deebi jecha Rabbii olaanaa ta'eeti, jecha Rabbii olaanaa ta'eeti. Inna rabbakumullahu alladhii khalaqa samaawaati wal arda fi sittati ayyaamin thumma stawaa alal arshi, thumma stawaa alal arshi. Hogguu jedhan manguddoon hogguu jettu, ijoolleen xixiqqoon hogguu ni beektu. Gammachuu guddoo takka maaliif nama kana hawaasa miira inni danda'u saniin karaa isa qabamu saniin hogguun fi barsiifamu kana kanarra dhaabbatameetuma kan kitaabni illeen haa fooyya'amuu fi isaanii jedhame. Wanni sun ammoo irraanfatamuu hin qabdu beeki. Maaliif namni kun jecha baratte laal ijoolleen tun hogguunii fi godhamu jechuudha. Hedduu bareeda. Mee diddumaanuu sheekh isin eessa dhalattan dhaloonni keessanis? Dhaloota keenya kana gaaf tokko namni tokko kini je. Karaa mulluu kana beeytee namni san Hargeysa wal agarreeni. Adeerri kiyya tokko kiyyee je akkuma kaaseexaa kan kee kana dhaggeeffatetti namni kuni laal noolee mitiisi jee je. Huumee mitiisi jee je. Huumee ol noolee achi ittuma tana karma jaarsoo kana jee je. Loqonni kun ifeefuu himni himaa beekta. Saniifuu ani aanaa jaarsoodha. Araddaa laafin fadho jedhamu keessatti hin dhaladhe. Kadhagayaa jirtan dubbii isaati Jamaalaa Jiijjaa maqaa isaati. Aanaa jaarsooti dhaloonni isaati ammas laafin fadhoo fiitti isaati. Islaamummaadha amantiin isaati ahlu sunnaadha aqiidaan isaati jeetiin. Maqaa kiyyallee godhee eegaadhaan kana jee namni na arge. Kana dhagee walalotaadhaan na dura deemee. Hedduu bareeda. Imala ilmii dirqama maatiitiin itti seentan moo fedhii teessaniin? Imala ilmiidhaan duraani abbaan kiyya darasaa Sheekh Abdallaa Tuqooti. Warra haajii jedhanii ilmiin toohidaatis waa hunda biyya teenyatti keessattuu aanaa jaarsootitti gaafa duraa nama hedduu ilmi abbaa kiyyarraa bahanii ogguunii fi ol ka'e abbuma kiyyaa barsiisuun ol ka'e garuu warra keenya kan daa'imummarraa qaraa ji'eeti laakiin gaa imala ilmi gaafa ijoolleedhaa san nasaa'iin akki jee beekta ilmi waan rabbiin ta'inii baranneeti ilmiin nu jalaa diddee karaa rabbii nu oofte jedhe. Salabna ilma lighayri fa'abal ilmu illa an yakuuna illa lillahi jedhe. Ilmi gaafa duraa fakkeenyaaf alaboon kiyya maali waa balleessee tuban bade birraa. Egaa ilmi manaa ni jirtii bire abbaan kiyyaa hunda qaraa isaa ani gubbaa balleesse dandeessanii achumaan hin ba'e hogguun hin bee immoo warri wajji deemneen akka carraa ta'e kan koolii nama bira taa'ee loon namaaf eeguurra kaayamees ni jira. Ani immoo karaa qaariyaatiin goree qaariyaa baafadhee qaraatii qara'uuttiin goree achi booda osoo na barbaadanii bira qara'uudha jira jedhanii gandi warri keenya na dhageeni. Hayyaa boo eeganuma qareeqa. Nageetti haa ta'u. Yoo ni gartee ida'ama fa'aa ida'ama jedhanii biyya teenya tana namni nama bira taa'ee amatatti neefkaa tokko fudhata sa'aa loon. Neefkaa sa'aa tokko fudhata. Yoo akkas ta'e faadha finna malee qabnee eega qaraatiidha jiraate umaatiif jedhanii bakkaan ani qaraatii noolee tana keessa osoo hin taa'u jiru quraanumaanin manaa bihee achumaaniin karaa imala ilmiidhaatti hafe jechuudha. Hedduu bareeda. Mee imala dheeraa ijoollummaa.